Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummanni Islaamaa bakka jirtaniiti obboleessa koo dafaati naaf qaqqaba. Miidhamee jiraani wanta ta'eef jechuudha. Hundi keessan alaa keessanii dafaati naaf qaqqaba. Qaamni mucaa kana miidhees immoo seeratti akka nu dhiyaatu tareeffadhaati uummanni lafa jirtanii hidha. Dhimma Abdii Raggaasaa asiiditti nama jechuudhaan sooshaal miidiyaa kanarra deddeemaa jiru kallattumaan gara obboleessa isaa Addisuu Raggaasaatti bilbilee qulqulleeffannaa turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Adda nagaan siifaa ta'u akkam jirta fayyaa keedha? Jira diinoo akkam naguma? Galata Waaqayyoo jirta? Jira galata Rabbii alhamdulillah. Maaltu ture maaltu uumame waa'ee obboleessa kee wal qabatee viidiyoo maxxanaa jiru tokko arginee isa qulqulleeffachuudhaaf barkeetti bilbilee miidiyaa kanarra kan deemu wanta qabatamaa hin qabnedha sirraa ragaa qulqulleeffachuuf maaltu ture? Diinoo ko barana sun akkuma ganamuma suubii barii salaatu dhuma afanaa nagee. Qaamota seeraa naannoo keenya jiran odeessi kee akkas ta'ee jira minaamin jedhanii namoonni naaf bilbilanii innaan sobdoo deemanii deebi'ee rafe. Sa'aatii sanatti immoo masjida deemuudhaaf gaafan ka'ee jedhu gaafanii naa bilbilanii natti himanii obboleessi keenya ajjeefamee namatu meeshaadhaan rukuteedhanii. Okay. Jechuun lubbuudhumaan du'eedhaniiti kan isaan natti himanii jechuudha. Okay. Innaa irra deebiidhaan immoo qaamni seeraa aanaa keenya naa bilbilee abdiin miidhama xiqqoo wayii miidhamee jiraanii meeqa qabii naan jedhe natti hime. Okay. Isumaanaan amaneenii gaafanii achi gee namoota na dursanii mana Keerlaand Hospitaalii geessan gaafan gaafadhu asiidiitu itti namneedhanii. Okay. Miira sana keessa galuudhaanii anis naasuu keessa galuudhaan waa akka asiidiin itti namneetti waan hin dhageef asiidiidhuma jedhanii dooktorri achi jiran illee asiidii ta'uu danda'a waan naan jedhaniif. Qaamni asiidii kanatti naqee baramee adda baafamee adda baaftanii? To'atameera abbichi to'atameera yakkamaan tokko immoo duuba isaa shakkamaan jiru. Ho'i jirtu nagaa shakkamaan duuba isaanii jirus immoo qulqulleeffatamaa jiru. Abbaan yakka kana raawwate garuu to'annoo seeraa jala oolanii jira kutaa magaalaa Afurii jechuudha. Okay. Naan illee miira kana keessa galeen beektaa akka wanta asiidiidhaan gubate jedhanii waan natti himaniif gaafa naqee ilaalu wantichi asiidii waan wal fakkaatee jiruuf gaafan isallee gaafa dhufee asiidii ta'uun afaan beeku wanta akkas na godhe waan natti namni hin beeku eessan jiraachaa waan tureef namoota tokko gaafan gaafa dhufee asiidiidha waan jedhaniif miira kanaan illee poosti godheenii akkasuma immoo dhimma kana immoo waajjira poolisii deemee qulqulleessuudhaaf gaafan naqee jedhu hiriyoonni koo waajjira poolisii achi keessa kan hojjetan poostii gootee namoota walitti buusaa jira waan ta'eef nu haqinaan jennaan haqeen jira. Kanatu ture diinoo koo wanti jiru kanadha. Okay, qaamni amma wanti duuba isaa jiru dhimma amantiin kan wal qabatudha moo akkami? Hin barre gaamma waajjirri poolisii wanjalmaa maarii nama qorannaarra jira. Lakkoofsi bilbilaashee kaleessa eenyu wajjin akka haasofte teekistiin eenyu wajjin akka inni barraa ture minaaminiin illee qorannaarra jira. Kanarra gaa wanti adda baafame hin jiru garuu dhimmichi dhimma amantii natti hin fakkaatu gaa utuu amantii ta'e nama dhuunfaatu godhaaree waliigalaan waan godhamudha. Amantiin nama miidhus hin jiru amantiin nama gubus hin jiru. Okay. Kan amantii walitti buusuu barbaadetu kana raawwate ta'uu danda'a malee wantichi amantii bakka bu'an natti hin fakkaatu. Odeeffannoo tokko yeroo sooshaal miidiyaa irra deemu haadha manaa isaatu asiidii kana itti dhaqee jedhu amma ministri kun. Lakkisoba. Malee haadha manaa isaa kan wal qabatu miti jechuudha. Hin barre gaalee amma dhugaa dubbachuuf anis akkuma keessanii abdiin kan inni jiru furiidhaan kanan jiru walatteedha. Anis akkuma keetii namoonni waa meeqa haasaa jiru malee waan hin beekullee anis ganaa waajjira poolisii seenaan jiran malee qulqulleeffachuudhaaf. Wanta qabatamaa ta'e waan dhugaa ta'e dubbachuun immoo seera duratti illee gaarii ta'aa si gaafachiisas illee dogoggora infoormeeshinii dogoggora walaatte. Isa kanaaf ammataan kollee ganaa qulqulleeffachuuf waajjira poolisii seenaa jira garuu yakkamaan dhimma kana raawwate immoo to'atamee jira. Tole guddaa galatoome yaada kana nuu kennuu keetii fi miira keessaa ba'a tasgabbaa wanti hundumtuu Waaqayyo lubbuusaa baaseera waan ta'eef iyyuu dhimmi amantaa gamaa akka manaan dhimma amantaa akka hin taane wantichi karaa waajjira poolisii sila qulqullaa'achuuf immoo qaamni kamiyyuu tasgabbaa'uu qaba. Ilaa wantichi akka inni dhimma amantaa hin taane kanan beeku meeshaaleen qaraa qabanii fi sagalee qabanii nama san harkatti qabameera. Meeshaaleen qaraa qabanii fi sagalee qaban harkatti qabamee jira. Kanas immoo waajjirri poolisii bira ga'ee wajjin qabee jiraani meeshaa kana wajjin. Okay.
wantichi yookaan namni itti bitu yookaan immoo dhimmoo dhuunfaan jireenya nama kanaa obboleessa kootii nama hin barbaannetu ajjeesuu barbaade yaalii kana godhe malee. Kiristaanotatu ajjeesuudhaaf abdiitti dhufe yookaan immoo abdii akkas taasise otoo hin taane dhimmichi nama jiraachuu lubbuun jiraachuu mucaa kana nama hin barbaanne yookaan bakkeerraa yookaan keessoorraati itti bitamuudhaan nama dhuunfa akkana godhe inni shakkiin akkasiin qaba malee wanti kun amantaa wajjin waan wal qabatullee natti hin fakkaatu. Sababiinsa faarfattoonni hedduun amantoonni hedduun baay'een isaanii ijoolleen pirootestaantii ta'an biyya fagoorraa naannoo Boolee Bulbulaarraa Laga Xaafoorraa iddoo garaa garaatii dhufanii naa birmatanii dhufanii amma isaanii wajjin yaalchisaa jirra ijoollee Pheenxee wajjin. Kana kuno nu kan beeknu amantaan keenya gargar yoo ta'e oromummaan keenya tokko oromummaa keenya beekna malee namni kamiyyuu mirga isaati amantaa kamitti amanuu fi amantaa walii kabajnee oromummaa keenya immoo waliin tokkonfannee waliin jiraachuudha. Kanaaf iyyuu qaamni badii kana geggeeffame sababii qoratamaa jiruuf qaamoleen waan hin fakkaanne maxxansaa jiraniif erga maalii qabda? Dhugaa dubbachuuf taanaani nun amantaa adda adda qabna garuu oromummaa walitti qabna. Peejii tokko ijoolleen fidanii natti argisiisaa turanii waaqayyoof haa galatu baga gubatee utuu du'e minaamin kan jedhullee maxxansi baay'ee fokkisu tokko meeqaan argaan ture. Abdii jechuun uummata Oromoo keessaa nama tokkodha. Kiristaana keessaa nun dhimma amantaa utuu hin taane nun oromummaadha kan walitti nu fidu. Otoo kiristaanummaa bicha walitti qabaanna ta'e Laga Xaafoorraa, Boolee Bulbulaarraa, Boolee Ruwaandaarraa ijoolleen kiristaanonni paasteroonni tajaajiltoonni yaa'anii dhufanii abdiin akkamsiisanii. Innaa isa kanaaf jara kanaaf kanan dhaamu yoo jiraadhe yoo waaqayyoo keessan sodaattanii yoo rabbi keessan sodaattanii otoo waan miira namaatti bu'u poosti gochuu arrabsoo garaagaraa otoo dhiiftanii jedhee dhiiga oromummaa keessaa immoo dhiiga wareegamtoota keenyaatiin isaanii nan kadhadhaan. Guddaa galatoomii yaadannoo kennitee fi ragaa qulqulluu waan dhaattee fi ulfaatu jechuu barbaada. Ishi galatoomii diinoo kosh. Egaa kana fakkaata waan ta'eef iyyuu nuti amantaan keenya gargar ta'us nuti oromummaan keenya tokkodha jechuudha. Abbaan barbaade amantaa keenyatti haa bu'u, abbaan barbaade amantaa kan isaanitti haa bu'u, garuu kan badii namaa jaallatu hin jiru jechuudha. Akkan nama jedhaa jirutti kan obboleessa koo naa yaalchisee naa qaqqabaa tures paastaroota tajaajiltoonni qaleessa wajjin tajaajilaa turedha. Dhimmi kun dhimma amantaa faana walii hin qabatu kan jedhu yaada nuu kennee jira dhaggeeffataniitu waan ta'eef iyyuu namni kamiyyuu badiisa obboleessa keetti hin gammadin. Namni kun maaliif jiraataa du'uu qaba akkas ta'uu qaba hin jedhin hin faradin sitti faradamaa jedha. Nama jibbiin nama jaalladhu akka mataa keetti iyyuu jechuudha. Kanaaf iyyuu nuti akka amantaa keenyaatti nama kabajneetu nama jaalannee hammannee wal wajjiniin jiraanna jechuudha. Haa ta'uyyuu malee kaleessa nuti amantaa keenya kan hin ta'inis amantaa biraas kan ta'es amantaa walii kabajnee wal wajjiniin jiraachaa ture jechuudha. Kanaafiyyuu obboleessi kun baga waaqayyoo si oolche siin jechuun barbaada. Amantaa barbaadetti namni tokko dhagaatti isaa amanu waan barbaadetti isaa amanu mirga qaba jechuudha. Kanaafiyyuu maaliif amantaa keenya qeeqaa maaliif amantaa keenya akkas godhaa warri jettan abbaan barbaade waan isa barbaachisu dubbachuu danda'a jechuudha. Namni tokko yoo yakkee qaama seeraatiin ni gaafatama ni to'atama jechuudha. Amantaa ofiimmoo kam kabachiifatu seeradha malee nuyi ekeleen haa du'u jennee namatti farannee namni sun hin du'u jechuudha. Innaa akkanadha waan ta'eef iyyuu nuti akkuma kaleessaa amantaa walii kabajnee oromummaa keenya tokkoomne wajjin jiraanna jechuudha. Egaa hanga ammatti waan waliin turtaniif guddaa galatooma. Obboleessi keenya Abdii Raggaasaa baay'ee si jaalannaa kaleessa si jaalannaa har'a si jaalannaa baga waaqayyo lubbuu kee baase siin jechuu barbaannaa guddaa galatooma.